Ti jajjaba. Goota namaati. Amalli isaa amala Nabiyyallaahi Muusaa fakkaata. Umar ibnul Khaxxaab gadaa bulchiinsa isaa keessa seenaa garaa na nyaate. Yoo seenaa kana dubbadhu garaan kiyya na bulluqaahu. Gadaa isaa keessa jedhan gaafa tokko. Tajaajilaa isaa ka bakka kamittuu yoomuu irraa nafne. Aslam nama jedhamu wajji Umar bulchaa biyyoota gurguddoo Iraaq, Shaam, Madiinaa Rasuula Rabbii taa'a sallallahu alayhi wasallam. Ulee isaa san qabate. Umriin deemee jira Umar dulloome. Lafeen isaa gad jette. Aakiratti dhihaate. Radiyallahu anhu wa ardaa. Bulchaa biyyaati hoogganaa ummata miliyoonotaan lakkaa'amuuti ummata baay'ee. Ulee isaa qabatee ummata too'annaa haa baanu jedheen. Nama isa eegu hin qabu. Maaliif beeytu? Jaalala ummataatu isa eega hin sodaatu waan balleessine. Balaan tokko rakkoon tokko ummata irraa isa hin ga'u. Ummata keessa deema. Ummata hojii taa'ee nyaata. Gaara bahee re'ee bira re'ee eegaati. Muka jala huccuu mataa jala buufatee rafa. Homaan sodaatu ree homaan balleessine. Wanni isa eegu jaalala ummataati. Aslamii wal qabatanii Madiinaa aduun gad dhihu kaate lafti galgala. Mee koottu ummata too'annaa jedhee ni bahe. Bulchaa biyyaati. Bayanii xarafa Madiinaa caafirra osoo deeman fageenyaa laalanii ibidda bobahu tokko argan. Ibidda xiqqaa tokko garasii bobaha. Ibidda gubbaa ooytetu jira yookiin okkoteen. Ibidda kana duubaan dubartii takkatu taa'a. Deemaa dhufe Umar. Tarii qorraa fi halkan asi qabee dararaa jiraachuun ooluun gaafanna jedhee itti kalaa'e. Itti dhufee yaa ashaaba daw'i yaa Allah yaa ashaaba daw'i assalaamu alaykum jedheen. Fakariha an yaquula yaa ashaaba annaar Yaa warra ifaa jedheen yaa warra ibiddaan jenneen adaba. Yaa warra ifaa assalaamu alaykum jedhee Umar. Jennaan intalli bira jirtu ibidda san bira ooytee duubaan teettu. Wa alayka assalaam jetteen. Umaris itti kalaa'ee achi siqee a'adnuu isinit dhihaadhuu jedheen. Na hayyamtanii jennaan udnu bi khayrin aw da'a. Yoo dhihaatte khayriin as dhihaadhu. Yookiin yoo khayrii hin qabaanne deemi jetteen. Isiin Umar ibn al-Khattaab bulchaa biyyaa ta'uu isan barre hin beeytu amma dura hin garre. Yaa Allah itti dhihaate Umar. Yamra'a yaa boo jedheen. Maal taatanii as teettan jennaan qorraa fi halkantu asin nu qabe jetteen. Jennaan ijoolleen hoo maaliif boossi? Maa iyyiti ijoolleen jedheen. Ijoolleen boohaa jirti. Ooyteen ibidda gubbaa jirti. Ibiddi bobahaa jira. Yaa Allah. Aljuucu yaa rajul. Beelatu ijoollee tiyya gube jetteen. Hirrifate Umar ibn al-Khattaab. Maali ayyu shay'in fil qidr. Ooyitee keessa hoo maaltu jira? Ooyitee gubbaa ibidda gubbaa ooyiteetu jira. Ooyitee keessa hoo maaltu jira ka ijoolleen boohan jennaan. Maa'un usakkituhum bihi. Ooyitee keessa homaan jiranii bishaan malee. Ijoolleen waa nuu godhaa jirti harmeen teenna jettee osoo eeydu hirribni haa fudhatuufi jetteen. Laa ilaaha illallah. وكان سريع الدمع عمر عمر بن الخطاب imimmaan ariifata jedhan فبكى hin boohe عمر بن الخطاب وما يدري عمر بكم عمر isin hin beeku isin quban qabu jedheen jennaan intalli umarin ta'uu hin beerre hin beeytu intalli يتولى أمرنا ويغفل عنا Angoo fudhatee ka'ee isin bulcha jedhee ofitti fudhatee nu dagate jetteen jidduu keennaaf jidduu Umar Rabbitu jira jette isa himanna Rabbitti. Umar ibn Khaxxaab baanti bar inni bira dhaabbataa jira isa ta'uu hin barre isiin. Hin boohe Umar ibn Khaxxaab. Areeda isaa dheeraa sanirra imimmaan gannaqe. Yaa amatallaahi ataaki alfaraju Abshirii yaa gabrittii Rabbii furmaanni sii dhufee dhihaadhu. Asuman na eegi jedheen Umar. Waytuma san fiigan gara Madiinaa. Aslamiin qabatee Madiinaa magaalaa seenan. Iddoo qabeenyi ummata Islaamaa itti kuufamu yookiin afaan Arabaatiin Beeytul Maali ka jedhamu seene Umar. Kutaa harceen yookiin daqiiqni itti walitti qabamu seenee harcee takka lafaa fuudhe Umar. Harceen inni lafaa fuudhe in ulfaatte. Dugda gubbaa kaa'achuu dadhabnaan Aslam as kenna baataa jedheen mootii biyyaati. Laa na rabbaachisi jedheen. Lakki na baataa as kenne jedheen. Laa lakki na rabbaachisi jedheen. Jennaan hin dide mucaan. Baachisi narratti badii kiyya guyyaa qiyaamaa sinirraa baataami na rabbaachisi jedheen. Umar harcee duudarra buufatee ulee isaa qabatee gabricha isaa sanii wajji deeman inni duubaan deema. Umar ibn al-Khaxxaab harcee daqiiqa duyda isaa irra kaahatee qajeele gara intala sanii xarafa Madiinaa laalee qajeele. Wayita deemanii achi gahan ooyitee jalaa ibiddi dhaame. Akkuma isiin jette ijoolleen rafan. Umar harcee fide lafaan gahee ibidda afuufe. Aslamtu seenaa kana nuu himaa jira. Wayita Umar ibn al-Khaxxaab ibidda afuufu. Umar areeda guddaa tokko qaba jedhan. Awwaarri areeda ibidda keessa as bahu areeda isaa keessa achi garagala jedhan. Boodarra waan isin ajaa'ibu. Isii as waamee ati harcee bubuusi narratti asirratti bubuusi oyitee keessatti. Ani immoon sochoosaa jedheen. Osoo Umar akkas godhaa jiru sochoosaa jiru marqaa jiru Umar ibn al-Khaxxaab isiin harcee itti furdifte. Laa jedheen Umar ibn al-Khaxxaab akkanaa miti jedheen. Haa haphisi yoo harcee wal yaabbatee furdate marqatu kukurfaa'ee nyaataaf hin tolu jedhe Umar ibn al-Khaxxaab. Ba'ada sanii marqi bilchaatee urgaahee waytanni xiixe saani naa fidi jedheen. Saanii fiddee an itti babaasa anin qaqabbanee sa'ati kaasi ijoollee nyaachisi jedheen. Yaa Allah. Inni asii baasa isiin achi ijoollee kaafti. Ijoolleen ol jedhanii nyaatan ta dura beelaan rafan ijoolleen. Nyaatanii hafuura baafatan. Intalli ijoolleen nyaatanii hafuura baafachuu agarraan Umariin fuula keessa laaltee haga ammaa Umariin tahuun barre isiin. Yaa aboo jetteen Umarii biyya bulche jedhan sanirra sima wayya jetteen Umariin. Umar ibn Khaxxaab ta'uun barre. Umarii biyya bulche jedhan sanirra sima wayya jetteen. Subhaanallah. Jennaan Umar ibn Khaxxaab quulii khayran ati homa gaarii jedhi yoo lafti bariite iddoo bulchaa sani koottu achinna agartaa jedheenii biraa deeme jedhan Umar ibn Khaxxaab. Deemeen fagaanne achi siqee dhakaa duuba taa'ee ilaala jedhan. Aslam nyaachiftee obaafteeree wanni ati teessee jara laaltuuf maali jennaan yaa Aslam jedheen. Reefu wayita jarri dhufan wayita itti dhufu jara kanatti isaanii boohanii gangalatan arge. Haga jarri kolfanii kolfa isaanii san argee garaan na fayyutti asiin deemu jedhe. Umar ibn al-Khaxxaab radiyallahu anhu ardaa. Qabri Umar ibn al-Khaxxaab keessa jiru san lafee Umar qofaa miti ta achi keessa jirtu. Gootummaalleen, namummaalleen, rahmatummaalleen, dhiirummaalleen dhiira sanii wajji awwaalamte. Eessa jira warri akkanaa har'a? Ka ollaa biratti quufee garaa isaa dhiibee bulu. Ka ollaa isaa beelli garaa isaa gubee, qorri dirra isaa gubee hiyyummaan mataa isaa nyaatte. Ka inni asitti ijoolleen isaa asitti bira kolfitee taphattu. Akkanan turre warri duraanii wal to'atan qalbi isaanii keessa iimaanni jira. Gaafa tokko tokko itti dhufee Umar kanatti Ka'abaa yoo hariira uffifte hoo jedheen faaya. Faaya osoo uffifte akkami jennaan Ka'baa yookiin Beeytal Haraamiin faaya uffisurra nama beelahe tokko nyaachisuu wayya jedhe Umar isatu caala jedhe Rabbi biratti. Ka'baa hariira uffisuu caala. Umar ibn al-Khaxxaab. Guyyaa qiyaamaa Rabbi gabroota gaafata. Ani dheebodhee nan obaafne. Ani dhukkubsadhee nan gaafanne. Ani beelahee ture. Namni na nyaachise hin jiru jedha Rabbi. Yaa Rabbi ati Rabbii guddicha hin nyaattu hin dhuydu akkamitti akkana jetta jedhanii. Laa Akkasii miti. Wayta makhluuqni kiyya si biratti rakkatu nyaattee biratti kolfita. Wayta inni si biratti beelahu nyaattee quuftee garaa kee dhahattee biraa deemta. Rakkinni an baanu anaa miti isa gabricha kiyyatu si bira miidhame jedha Rabbi. Gaafa guyyaa qiyaamaa warri rahmata walii gootan ol ka'a. Har'a rahmata kiyyaan isin haguugaa jedha Rabbi. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. Irhamuu irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Man fis samaa. Warra lafarra jiru kana makhluuqa masaakiina da'iifa harka qalleeyyii warra harka dhabe warra gatii dhabee kufe rahmata godha isa samii keessa jiru Allahu Allah isatu rahmata isinii godha jedhan rasuulli Rabbii. Balaa hadha dachee haguuge addunyaa hacuuce qixxee ardii kanaa gara manaatti galche duula Rabbiin erge musiibaa namni tokko teknoolojii fi humna qabeenya jabeenya isaatiin kaasuu dadhabe kana wanti kaasaniin as-sadaqaa sadaqaa walii rahmata godhu wal bira dhaabbachuu wal too'achuu wal gaafachuudha. Yoo balaan kun haa ka'uu barbaaddan rahmata walii godhaa. Qaala sallallahu alayhi wa sallam rasuuli rabbi akkana jedhan daawu mardaakum bisadaqaa dhukkubsataa keessan sadaqaa kennaa yaalaa jedhan rasuuli rabbi. Tokko lamaa miti namni doktorri garaa isaa qaluuf murteessee hadiisa kana dhagahee galee miskiina foon bite nyaachisee borumtaa wayita hospitaala deebisan homaan jiru jedhaniin si keessa qulqulleessa rabbal aalamiin ni garaa isaa. Sadaqaan balbala balaa 70 cufti jedhan rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Yoo kana taane malee yoo walii jiine malee yoo qalbii teenna wal jiifnee nama rabbiin harka jiise kiisi isaa jiise miskiina goggoge miskiina kufe ittiin ol qabaa nama abdii kutatee jige hamilee itti horaa nurraa kaasa rabbi azaaba kana nagahan naa bulaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.